Akkam jirtu maatiiwwan Baayolojii bagana gangalaa Baayolojii chaanaalii dhuftanii ani Ageedha. Chaanaalii kana irratti meedikaal saayinsii keessattuu anaatoomii fiiziyooloojii karaa salphaa fi hubatamaa ta'een afaan Oromoo waliin ilaalla. Yoo chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun viidiyoo haaraan akkasiin bira ga'u taasisaa. Har'a kan barannu waa'ee introdakshin tu uumaan anaatoomii ta'a. Paartii waan irratti kan nuun ilaallu diviizhinii, sabdiviizhiniidhaa fi karaalee ittiin anaatoomii barachuu dandeenyu ta'a. Anaatoomiin jecha Giriikii anaatoom jedhu irraa kan dhufe yoo ta'u, anaa jechuun adda baasuu fi toomii jechuun gargar kutuudha. Anaatoomii jechuun qaama gargar kutuun barachuu jechuudha. Kun liitiraaliidha jechuudha. Bata anaatoomiin caasaa fi qaama akkasumas illee rileeshnshiippii yookiin walitti dhufeenya qaamolee kanneen gidduu jiru kan qo'atudha. Meedikaal disipiliinii kamiifiyyuu beezii kan ta'e anaatoomiidha jechuudha. Anaatoomiin fiiziyooloojii jechuun rileeshinii yookiin walitti dhufeenya cimaa qaba. Kana jechuun fakkeenyaaf anaatoomii onnee yoo qo'anne yookiin caasaa onnee yoo qo'anne faakshinii isaa immoo fiiziyooloojiidhaan akkamitti caasaaleen onnee dhiiga akka raabsan qo'annaa jechuudha. Anaatoomii bakka gurguddaa sadiitti qoonnaa. Innis maayikirooskooppikii, maakirooskooppikii fi diviloopimentaalii ta'a. Maayikirooskoopikiin maayikirooskooppii fayyadamnee wantoota ijaan argamne yommuu ilaallu ta'a. Giroosiin immoo wantoota ijaan argaman qaamolee ijaan argaman yeroo qo'annudha. Diviloopimentaaleen jijjiirama dhala namaa irratti dhufaa deemu fertilaayizeeshinii amma guddinaatti kan qo'atudha jechuudha. Maayikirooskooppik anaatoomiin bakka gurguddaa lamatti qoodama. Innis waa'ee seelii kan qo'atu seelular anaatoomii yeroo jedhamu, waa'ee tishuu kan qo'atu immoo histooloojikaal jedhama. Hubadhaa lamman isaaniiyyuu maayikirooskooppii fayyadamanii ilaallu jechuudha. Maayikirooskooppikii jechuun caasaalee ijaan hin mul'anne jechuudha. Kun P'n dhumarra jiraannaan meeshaa akka ta'e nutti agarsiisa. Maayikirooskooppikii yeroo ta'u immoo istiraakcharii ta'uu isaati. P'dha taanaan immoo istadii akka ta'e hin dagatina. Maayikirooskooppikii yoo jedhe wantoota ijaan hin mul'anne qo'achuudha. Maayikirooskooppii yoo ta'e immoo meeshicha isattiin ilaallu sanadha. Maayikirooskooppikidha yoo ta'e immoo wantoota ijaan hin mul'anne sanadha jechuudha. Giroos anaatoomiin utuu maayikirooskooppii hin fayyadamin wantoota ijaan argaman yeroo qo'annu jechuun paartii qaama keenya isa ijaan argamu jechuudha. Fakkeenyaaf lafee, maashaafaa, onnee yeroo ilaallu giroosii ta'a jechuudha. Divilooppimentaaliin jijjiirama nama tokko irratti fertilaayizeeshinii hanga guddinaatti dhufaa deeman. Kana jechuun caasaalee nama sanaa irratti jijjiirama mul'achaa deeman jechuudha. Kan qo'atudha. Innis utuu hin dhalatinii fi erga dhalannee jechuun bakka lamatti qoodama. Utuu hin dhalatiin pireedii sadii qaba. Pireedii inni lammaffaan yookiin imbirooniik pireediin kiriitikaal pireediidha. Baay'ee saaxilamummaa guddaa qaba jechuudha. Jechuun ulfi ba'uufaayyuu danda'a. Miidhamni daa'ima sana irratti baay'ee ga'uu danda'a. Baay'ee kiriitikaal pireediidha. Kun imbirooloojii keessatti hin baratama. Azar sabdiviizhiniin hin jiru. Fakkeenyaaf kiliinikaal anaatoomii. Kiliinikaal anaatoomiin caasaalee warra yaalaaf itti fayyadamnu kan emfasaayiz godhudha jechuun kan piraaktisii yaalaa kennuutiif kan nu gargaaranidha jechuudha. Kiliinikaal anaatoomii yeroo barannu caasaalee sanneen yeroo fayyadamnee barannu kiliinikaal anaatoomii jedhama. Fakkeenyaaf kiliinikaal anaatoomiin amalli isaa inni adda isa godhu anaatoomiin nuun kilaasiitti baranne sana rifeersi godha. Kana jechuun anaatoomiin nuun kilaasii baranne masiliinni kunii akkas godha. Fakkeenyaaf harka keenya yoo furanne masiliinni kunii harka isa kana sochoosuuf nu gargaara yoo jennee baranne, yeroo kiliinikaal anaatoomii immoo harki socho'uu yoo didee harki kun maaliif socho'uu didee masilii isa kamtu miidhame ganaa rifeersi goonee ilaalla jechuudha. Sarjikaal anaatoomiin sarjarii geggeessuudhaa fi laandimaarkii beekuudha bakka. Isa kamirratti istiraakcharii isa kamiyyuu akka goonu laandimaarkii isaa beekuu qabna. Sarvees anaatoomii jechuun qaqqabuudhaanii
gogaa jala wanta jiru yeroo barannu. Fakkeenyaaf dhukkuba fa'aa ta'uu danda'a. Namni tokko yeroo garaachuu dhukkubsatu harkaan qaqqabnee dhukkubbiin akka itti dhaga'amu seensi gochuudha jechuudha. Raadiyooloojikaal anaatoomiin meeshaalee fayyadamnee kanneen ilaalludha. Faakshinal anaatoomiinis faakshinii istiraakcharii caasaalee qaama namaa kanaa faakshinii isaanii yookiin dalagaa isaanii irratti hundaa'ee kan qo'atudha jechuudha. Koopparatiiviin animaalii fi nama yookiin bineensotaa fi nama wal bira qabee wal fakkeenyaa fi garaagarummaan isaanii maali jedhee yeroo kompeer godhu yookiin yeroo kompeer goonee ilaallu koomparatiiv anaatoomii jedhama jechuudha. Paatoloojikaaliin jijjiirama caasaalee dhukkubootaan dhufe dhukkubaan jijjiirama caasaa keenya irratti caasaa qaamolee keenya irratti ta'ee maali jechuun kan adda baasudha jechuudha. Kunis baayopsii fuunee ilaaluu dandeenya yookiin immoo poostimorteem egzaamii geggeessuu dandeenya. Baayopsiin yeroo nama fayyaa irratti geggeessinu yeroo ta'u erga namni du'een booda fuunee kan itti geggeessinu immoo poostimorteem egzaamii ta'a jechuudha. Anaatoomii karaa lamaan barachuu dandeenya. Innis riijinaaliidhaa fi siisteemikiidha. Riijinaalii yeroo jennu ispeesifik eeriyaa tokko furannee naannawaa murtaa'aa tokko furannee yeroo ilaalluu fi siisteemikiin immoo qaamolee nama kanaa dalagaa isaaniitiin yeroo wal qabsiisnee ilaallu jechuudha. Riijinaalii jechuun akkuma amma jedhee ispeesifik eeriyaa yookiin bakka tokko fudhannee yeroo ilaallu ta'a. Kunis immoo bakka tokko fuunee yeroo ilaallu yookiin riijinii tokko yookiin amma fakkeenyaaf yoo tooraaksii fudhannee achi keessa qaamolee adda addaa jira, ispaartariin jira, kanneen dalagaa adda addaa geggeessan jechuudha. Sirkuleetariin jira. Dalagaan isaanii adda adda jechuudha qaamoleen kunneen. Garuu riijinii tokko keessatti argamu. Eeriyaa tokko keessatti argamu garuu istiraakcharoonni kunneen faakshinii adda addaa qabaatu jechuudha. So siisteemikii adda addaa barataa jechuudha. Maaliif siisteemiin dalagaadhaan qo'ata jennee yeroo riijinaalii barannu dalagaalee adda addaa irratti xiyyeeffataa jirra jechuudha. Qaamota adda addaa barataa jirra waan ta'eef riijinii tokko keessa warreen argaman. Inni gara biraan riijinaalii wajjin wal qabatu. Riijinaaliin sarjikaaliidhaaf baay'ee murteessaadha. Sarjikaal raandimaarkii barachuudhaa fi riijinaalii barachuu qabna jechuudha. Akkasumallee daayizekshin of kaadaaveriidhaaf. Riijinaal anaatoomiin kunii qaamolee namaa kana laayiriidhaan adda baasa. Kana jechuun eksternaalii tu internaalii jechuudha. Fakkeenyaaf gogaa keenya irra kasee isa irra keessa jirurraa gara isa jala jiruutti qaama keenya gogaa laayiriidhaan adda baasa jechuudha. Iskiin, sabkutaanis tishuu, diip faashaa, masiil, iskeleetiin, kaavitii jechaa deemaa jechuudha. Kaavitii internaal orgaanii keessa ta'an. Sabkutaanis tishuun maqaan isaanii biraan haayipodermisiisa jedhamu sanadha jechuudha. Fakkiin kuni qaamolee namaa riijinaaliidhaan riijinaalii 8 yookiin 6tti qooduu akkuma dandeenyu riijinaaliidhaan kaa'ee jira. Kiiniin jiraata. Yaa iskiriinshoot goosanii ilaaluu dandeessu. Riijinaal anaatoomii karaa afuriin barachuu dandeenya. Inni jalqabaa fiizikaal egzaaminashiniidha. Fiizikaal egzaaminashinii immoo karaa sadiin gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf namni tokko fuula isaa ilaallee dhukkubsataadhaa fi fayyaa ta'uusaa adda baasuu dandeenya. Fakkeenyaaf fuulli isaa yoo itti diddiimate jiraate namni kun garaachuu dhukkubaara wayiin immoo aneemikii ta'ee maal jennee adda baasuu hin dandeenya. Namni tokko okkolaa yoo jiraate maal ta'e jennee adda baasuu hin dandeenya. Akkasuma dhaggeeffachuudhaan dhukkuba adda baasuun akka dhukkubsataa ta'e adda baasuu hin dandeenya yookiin riijinaal anaatoomii barachuu hin dandeenya. Inni gara biraan palpeeshinii akkuma saarfees anaatoomii irratti ilaallee qaqqabuudhaan gogaa jalatti dhukkuba akkamiitu jirallee jennee ilaaluu hin dandeenya. Kun fiizikaal egzaaminashinii jedhama. Inni lammaffaan karaa nuti riijinaal anaatoomii barachuu dandeenyu instrumentii garaagaraa fayyadamne. Fakkeenyaaf nama tokko inni isaa yoo dhaggeeffanne instrumentii fayyadamneeti jechuudha. Inni sadaffaan daayisekshiniidha. Inni arfaffaan piroosekshiniidha. Daayisekshanii fi piroosekshiniin garaagarummaa isaanii daayisekshanii yeroo jennu ofii keenyaan daayisekti goonee anaatoomii yeroo barannu. Fakkeenyaaf kadaaverii yoo fudhanne kadaaverii sana ofii keenyaas daayisekshin goonee yeroo barannu daayisekshin learning by doing jedhama. Piroosekshiniin immoo kadaaverii namni biraan daayisekti godhe sana fuunee yeroo ilaalludha jechuudha. Yeroo irraa qorannu piroosekshini jedhama jechuudha.
Inni dhumaa irraaf ilaallu system of the body dha. Jechuun karaan ittiin yookiin approachiin ittiin anaatoomii barachuu dandeenyu inni biraan by systemiidha jechuudha. Yookiin faakshinii isaaniitiin orgaanota wal duukaa hojjetan faakshinii wal fakkaataa qaban. Fakkeenyaaf urinary system yoo furannee kidney furannee uritiraa furannee akkasuma afuuffee fincaanii furannee warreen kun wal duukaa maal hojjetu? Bakka urinary systemiidhaaf hojjetu jechuudha. Hojii isaaniitu tokko qaamoleen sun garuu adda adda akkasumas riijinii isaan ittiin keessatti argamanis adda addaa jechuudha. Riijinii adda addaa keessatti argamu orgaanonni kun adda addaa garuu immoo faakshinii tokko qabu jechuudha. Human systemiin living systemii jira. Kanneen dhumarratti baratama. So barumsi keenya irraa kana fakkaata. Dhumarratti MCQ jira. Gaaffii tokkoffaan definition anatomii sirrii kan ta'e kamii jedha. Study of disease. B the study of body function. C the study of the structure of the human body and the relationships among its structure. D the study of drug. In the study of disease kan jedhu pathology dha. Disease kan qo'atu function kan qo'atu physiology dha. So anatomy min jechuudha. D study of drug kan jedhu pharmacology dha. So deebiin isaa sii ta'a jechuudha. Anatomiin structureii qaama keenyaa fi relationshipii isaan gidduu jiru kan qo'atudha. Walitti dhufeenya structureii qaama keenyaa yookiin caasaalee qaama keenyaa kan qo'atudha. Gaaffiin lammaffaan which branch of anatomy studies cells and tissues using a microscope? Microscopeedhaan fayyadamni yeroo wantoota ijaan hin argamne ilaallu yookiin seelii fi tishuuwwan ijaan hin argamne yeroo ilaallu microscopic anatomy jedhama. Inni sadaffaan which of the following is not one of the 11 human body system jedha. Nervous system, digestive system, photosynthetic system, D respiratory system. So dhalli namaa photosynthesis geggeessu qixxoota faayyoo ta'e malee so photosynthetic system kan jedhu 11 human body system keessa jiru. So barumsi keenya irraa kana fakkaata ture. Yaada qeeqa yookiin wanta dabalamu jettan yoo qabaattan koomentii jala naaf godhaa. Viidiyoo kana yoo jaallattanitu ta'e immoo laayik sheer gochuudhaan na bira dhaabbadhaan isiniin jedha. Waan ilaaltaniif galatooma.